Jaalala, jaalala, jaalalli jette jaalalti nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaani tolti. Dhageeffadhu. Arraan tana jaalala nabii keenya sallallahu alaihi wasallam haawwan isaatiif qabu xiqqoo qabadheetiin dhufe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوات بوسي hin dagatin, nabii keenya sallallahu alaihi wasallam ka dagatamuu miti. Dhageeffadhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam jaalaltii yeroo namni jaalala hin beekne, yeroo haadha manaatiif yeroo hin kennine, akka gabraan laalan, gaararraa gad darban, yeroo dubartii xiqqeessanii ilaalan, nabi sallallahu alaihi wasallam sadarkaa isaanii ol kaaseetii jaalachuu ture. Ni jee nabi sallallahu alaihi wasallam: irra caalaan keessan, irra gaariin keessan nama warra isaatiif, faamilii isaatiif tola oolee. Ani irra gaarii keessanii warra kiyyaafin tola oolee jee habiibii keenya nabi sallallahu alaihi wasallam. Aayishaan foon tokko ciniinteeti lafa keessa ijaan arku jiran fuuteeti, fuudheeti sallallahu alaihi wasallam bakka isiin ciniinte san garagalchee ciniineeti kaaya. Aayishaan bakka seentu wallaalte, gammachuu keessa, jaalala keessa beeyte. Habiibii kiyya jecha babbareedaa gaggaarii wajjiinis isaanii wajji taphachuu ture. Arraan tana ati hulaa makiinaa banuu yookiin hulaa manaa haadha manaatiif gizee bantu eessaa barte si fakkaata? Nabii keenyaatu sallallahu alaihi wasallam gizee Aayishaan fardarra baate, gaalarra ba'uu turte, harka qabeetii ol baasuu ture. Asirraa dhufe habiibii keenya Nabii sallallahu alaihi wasallam Aayishaadhaan jecha babbareedaa. Ati haadha manaatiin jecha babbareedaa jettaani dhaggeeffadhu. Nabii sallallahu alaihi wasallam waa jiran: yaa Humeyraa jaan, yaa bintu Saddiiq jaan. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam Aayishaa wajji taphachuu ture. Dura keessaa wal dura fiiganiitii Aayishaan moote. Xiqqoo booda imaltuu deemuu jiran, lola deemu jiru, sahaabotaan nu dura deemaa jaaniin ni fagaatan. Eegas booda akka aadaa isaa harka isaatiin gabbuuseetti fardarra jeen kottumee ni fiigna ce'an. Damii sallallahu alaihi wasallam dura bahe. Habiibii kiyya maal jeen beekta? Kuni jeen ka gaafsaniitiif jeen ka gaafsan ati namooti arraan tana kuno wal qixxaannee jeen nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkanatti nabii keenya isaanii wajjin, haawwan isaatii wajjin taphachuu ture. Arraan tanaati haadha manaatiif nyaata afaan keessa eessaa barteef si fakkaate? Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam isaatu jaalalaan afaan kaayee tureef haadha manaa. Sunnaa nabiiti, sawaabatti harkatta. Nabi sallallahu alaihi wasallam gizee Aishaan bishaan as biraa dhuyde fuudheeti gara galchee bakka isiin dhuyderra dhiyee dhuguu ture. Gammachuu keessaa isaan waan gootu wallaalte. Jaalalli arraan tan nuti TV irratti agarru, Roomiyoo fi Juulee fi movie Hindii agarru kun hundinuu, isaan hundinuu nabii keenyarraa baran sallallahu alaihi wasallam. Salawaata buusi.